Waaqa osuun siin qabaannee sabbaa goon naqa nan dadhabeen beektu na bulchuudhaaf fiigdee eelaa kee dhugfattee keessa keetti dhiibdee kunuunsa naaf gootaa akkan kufeen cabde atanaaf kennaadha warqee qixxeen qabna gar tokkoon ba'aatu dugda kee gad goobsa anaaf jettee dhiifteen baay'ifattee obsa waa tokko madaaluu jaalala keen qixxee ati dhiiga kooti dhugaan natti dhittee yeroon si yaadu hiddaan dhuura kootu anaan na socho'a naaf jiraadhu deessuu koo garaa keetu naaf ho'a bakka baanaaf buutee kaayoo koof gootatumsa kadhaan kees milkii tolee naaf godheera eegumsa sagalee keetittuun yaadaaf qalbii koo ciibsa atanaaf qixxeen qabdu jecha maaliin si ibsa onneen kiyya dhaatee olmaa keetiif wargama osoo si cinaa deemuu si arguufan cinqama kaan si gatee haa badu bubbeen itti bubbisee sin jaalladha joortuu koo sumatu na guddise kaan si gatee haa badu bubbeen itti bubbisee sin jaalladha hayyoo koo sumatu na guddise kullee addisuuti magaalaa Finfinnee waan si madaalu hinumaa yoto na jiraadhu maasii malee hin qabuumaa yaada ta'oo yaahumaa galanni kee maalumaa madaqanii nun hin dabee waan si madaalu hinumaa meeto na jiraadhu maasii malee hin qabuumaa hedduunerra mudatee rakkattu miidhamtu summaa yoomta kahaa jijjiiramtee si dadhabuus yaadatoo hiila guutuu umriitiyaa galata xiin deebisuudhaan guusaa hamtuun naagayaa gara wadaale ayyoo hamtu ilmoo yoom dandeeyaa beela wedhii bootni harmee ilmoo saaf caayaa tahaa mee jecha kamtu yaahumaa haaluteetii fannaa gayaa naa dabarsee siinaa gayuuf rabbiin koonii dandeeyaa akkam jirta dibaabee koo gaaddisa koo gaafa aduu eenyummaaf gaarummaan kee na keessaatii didee baduu qananiitu akka daa'imaa kichuu koo asheeta lagaa qilleensa birraa kanatti siifan dhaama taa'ee nagaa qaama kiyya na weerarta qaama keetiin fagoo teessee abidda narraa hin dhaabne onnee kiyya keessa keessee onnee kootu siif raafama ija kan kee arguu fedhee anis obsaanin si eega wal argaan hin ooltu jedhee obsaan taa'een eegaa jira guyyicha beellama keenyaa keessa kiyya obsi fixee situ naaf kaffala beenyaa jiituu marga hadaa keessaa ilillii koo dhuka kichuu miiltoo kiyya yeroo hundaa an siinan qabamichuu birraanis kunoo bari'ee nuuf fideera waanta hedduu ani siif fideetan dhufa kutee ilillii bareedduu taphni yeroo ijoollummaas dhufe kunoo ariifatee birraan ayyaana masqalaa inni deemu qalbiyatee natti kottu yaamichuu koo yaalalistuu akka migiraa nadhii dammaa hin quufamne eeggachaan jira si biraa anis fiigeen itti dhufa qilleensa birraan butamee sirraan hafu anda'an ga'ee yaadaaf yaaddoon rukkutamee bakka jirtu fiigeen dhufa farda jaalalaa yaabbadhee rakkoo hamaan jiraatuyyuu sodaadheen eegu dhaabadhee erga birraan bari'ee hin rafu maafan rafaa bakka beellama keenyaas hin hafu maafan hafaa bubbullus wal agarra hin hafnu addaan cinnee malkaatti wal agarra gaafa irreecha Finfinnee mariif marabbaadhaan teenyee kan bades sirreeffannaa hara Finfinnee deemnee irreecha irreeffannaa irreechis irree keenya duudhaa keenya ganamaa bakka itti wal ga'uu horteen maccaaftuu lamaa nutis achitti argamnee dharraa jaalalaa baanaa warra milkiin of ta'ee gadaadhaan bulu taanaa waaqa uumaa kadhanna marga jiidhaa qabannee dheebuu jaalalaas baana wajjin teenyee taphannee anis dhaqeensi eega caffee araaraa taa'ee gamattansi ilaalaa harka ijarra kaa'ee Finfinneetti wal eegnee hora Finfinnee buunaa eebba abbootii gadaan irreeffannee wal fuunaa duudhaa ormaachi gatee shira alagaas didee quba keettansiif ka'a qubeelaas bitee fidee hanga sittuu na eegi obsa kee kudhaammadhu gaafas bariitiin kottu harmee keettis dha.
abdanna deebu jaalalaasan karraa walii bahana yaada walii gallee jaalala sooranna aadawii jaalala keenya garaa gubna haasida jaalala keenya garaa gubna. Yonti ainsi falelte amma maduftan nalanna jalalati namni narrabe wan agarsiisa iqobanala kara yonti ainsi falelte amma maduftan nalanna jalalati namni narrabe wan agarsiisa iqobanala. Qophii dambalii jaalalaa keenya ammallee akkuma itti fufetti jira walaloo dhaggeeffannee walitti deebinee jirra kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin keenya ammallee qabiyyeen isiniif dhiyeessuudhaaf qindeeffannee ni jira qabiyyeen kanatti aanee jiru himuna xaliyaawwan har'aaf dabaree qabatantu kunoo qoqqophaa'ee nan darbaa nuun jechaa jira nutis kunoo warreen dabaree argatanii guyyaa har'aa qilleensa irra isiniif oolchuudhaaf qopheeffanne kunoo qindeessinee jirra hanga xumuraatti nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna wal jaalachuun hameenyaami lamikini awaadami ashita'i nababicho ati silaa duruma guute naqtulee simbarsiifata jirumanii siyosi jiraate maratuntuutan jaalalati ambiti maaqubanalati maradulee ani ammaa miti yaafuma sidhabena taati najaalatee nandabdu yoomu hubadhumee angoota feeti sibbaafachuun sodaate malee jidaramii damee dhugaatti yaa goytaa jaalala oomtee jaalala teenya moofeessini wal dhabantaanu na jaalleento wal jaalanneerra dhugumaani na dura yaadda win jaalakoo naasi waliif umeerabbii. Nagaan koo kan kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu qopheessitootaa fi dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa nagaa keetii jaalalleeku siinis nagaa jechuu hin dagan nagaan ani warra kan gaafadhuufi siif nagaan ani qabu adda waan ta'eef malee nagaan koo kan kabajaaf jaalalaa bakka ati jirtutti si haa qaqqabu jaalalleen baay'ee jaaladha kabajuu fi jaalalli isaa yoomuu haala kamiyyuu keessatti bakka kamittiyyuu kan na biraa hin hafne waliin turrees si argees kan jaalalli kee al tokkoof narraa hin hir'anne sitti dhiyaadhees haalaan sirraa fagaadhees kan takkaa jaalalli ani siif qabu hin jijjiiramne jaalalleekoo kan uumaan ganamumaan kennaa koo taasisee babbareechee miidhagsee kuulee kukkuulee halaaf amalaan bareechee naaf kenne nagaan koo kan onnee jaalala keen masakamtee nagaa keen nagaa argattu callisuu keen jeeqamtu seequu keen ammoo kolfa gaggabduraa kan maddite nagaan koo si hageessu ati akkam naaf jirta jiruuf jireenyu akkam haalli akkamsitti jira galata waaqaa ani si yaadu guyyaan si waliin wal argu hawwuuf dheebochuudhaan kan hafe nagaa kooti siin jaalallee koo jedhee ibsu qofaanuu si gaalaata atanaaf kenna kan uumaan ganamumaan kan keetii jedhee siin naaf kennedha jaalallee koo ni yaadattaa laata isa anaaf ati uumaan walitti hidhee kan waliiti jedhee erga nu uumee booddee haalonni garaagaraa akkan siin argee si wajjin taphadhee si wajjin bashannanee yaadan qabuu fi jaalalan siif qabu siif ibsuuf yeroo yaalu kan haalli adda addaa akkaaniifati waliin arginen taasisan isa yeroo anaaf siin adda baasuuf tooftaan meeqa uumamaa ture duulli meeqas gaggeeffamaa ture ni yaadatta akkanaaf ati walirraa cinnuuf hedduun karaa cufaa hedduun ammoo walirraa nu fageessaa tooftaa adda addaatiin adda nu baasuuf yaalan sana ni yaadatta laata silaas kun eessaa dagatamu keessaayyuu isa yeroo aniifati osoo ijaan wal agarru osoon si ilaalu utoo ati na ilaaltu utoo yaadni keenya tokko ta'u osoon ijaan si ilaalu utoo atis ijaan na ilaaltu isa ija guunnee wal ilaaluuf dhorkamne san ni yaadatta isa yeroo aniifati walitti dhiyaannee jaalala waliif qabnu waliif ibsuuf yaadni sana walirraa nu harkisanii anaan gamatti siin gamanatti ittisanii ni yaadatta
isa yeroonan karaa lixaa yoonan dhufu dursanii daangaa kaanii na eegan sana isa yeroo karaa bahas yoon dhufuuf yaale tooftaan dursee qophaa'u isa kaabaaf kibbaan anaaf siin adda baasuuf tooftaan uumamaa ture ni yaadatta ta'us garuu bu'aa bayii hedduu dabarsinee dararaa baay'ees dandeenye waa hundumaa tole jennee fudhannee osoo wal jaalannu jaalala waliif qabnu garaa keenya keessatti dhoksinee qabanne yaadaan itti cinqamaa wal dharra'aa wal dheebochaa har'a geenye jirra. galata uumaaf uumamaa isa anaaf siin ganama kan walii jedhee uumeeti har'a garuu carraa argannee yeroo beellamaa qabannee wal arguuf qophaa'aa jirra. Jaalalleeku kabajni nuti walii keenyaaf qabnu jechaanis dubbatamee madaaliidhaanis madaalameen dhumu anaaf siin ganamumaan uumaatu kan waliitii jedhee nu uume warra ganamumaan uumaan